Walale fadda tinnana dhagge fadda waa'ee walaloo kooti waa'ee Oromiyaati. Hayyee Oromiyaan ni boonti. Boonaa fi boonsaa ni qabdi. Biyya magariisaa maal jedhensi iftaa. Oromiyaa laliftu biyya qananiisaa biyya magariisaa maal jedhensi ibsaa. Biyya laliftuudha. Ani sinjaaladha anga umrii kiyya yoomuu sindagadhu yaa Oromiyaa kiyya yoomuu sindagadhu yaa Oromiyaa kiyya. Qabsoof jedhee cinkama amma yooman cinkama kaayyoon manaaf ba'eef yoom galmanaaf gaha. Oromiyaa kan koo siinan boonuu qaba alaabaa bareedaa kanneen ajaa'ibaa. Alaabaa bareedaa kanneen ajaa'ibaa maal jedhensi ibsaa yaa alaabaa boboo yaa alaabaa qeerroo. Kan akkaan bareeddu biiftuu magariisa kan nyaataaf dhugaatii caalaan na jaallachiifte natti urgooftee alaabaa Oromiyaa baay'ee si jaalladha yaa Oromiyaa kiyya yaa Oromiyaa kiyya. Gaate kaa qeerrooni biyya jajjirturraa jabaadhu jajjabe wal jajjabeessi. Oromoo dhiiga koo maal jedhensi ibsaa. Gaddaanan dabarsaa kaayyoof yeroo kan koo amma yooman bilisooma jedheen cinkama nafsii koo. Yaa Oromiyaa kan koo yoomnaaf bilisoomta jedhee tan cinkama gaddaan dabarsaara. Kanneen gammaddanis ni jirtu laata yoona Oromiyaan bilisoomaa ni jira bismillah. Yaa Oromiyaa kan koo maal jedhensi ibsaa. Kan dhiigaan dhumanillee meeqaatamii meeqaa gadda kiyya ibsachuuf garuu yeroo natti fudhata. Muktaar Kadir kufee kanneen Asteer Maamoo akkas jedhaanani reediyoon dabarsanii televiizoonaan laallee baay'ee ajaa'ibne. Yaa Rabbi dhugaadha wayyaanee nurraa kuffisi obbodiyoo kuffifte wayyaanee nurraa kuffisi obbodiyoo kuffifte. Jarri obbodiyoo maal jedhaattu laata ni gaddaattu moo ni gammadaattu laata mooraal baga kuftan. Oromiyaa kan koo yaa biyya badhaatu sin jaalladha yoomuu nagaan naaf jiraadhu Oromiyaa biyya koo I love you.